Kulle abbaan manaas bira jira? Na bira hin jiru wallahi. Abbaan manaas bira jira? Na bira jiru, na bira hin jiru. Suudiin jiru inni? Laa, Suudii inshaallahu taala numa jira, as baasuun feene dabbaan keenya bultii fi ilmoo as gubbaa fiduun dogoggora. Haya, ani jaarsa keessa yoo na sii baasee okay hayyee. Bareedaadha, rakkoon qabu. Wallahi na fayyamta, ammaan as baasa. Anuu sichi baasuun danda'ama, rakkataa nasruudha. Bas erga takka asliin kallee sana gaafate. No. Wallahi ani isaan baasa, isaa isuma kallattii fidee isa isuma san interview godha, haa isaan ni hayyamtaati. Maqaan Akka isaa jechuun akka saahibaattiin si gaafadhe. Wayina irra laaltaa? Maqaa isaa qofa irratti himaa. Kophee duraa. Wallahi wa rabbal kaabaa, abbaa mana haqaati heerumte san niin fidaan, hayyame atummaan na hayyame. Ayyee. Kunoo as gala jira. Ayyee, kophee duraa naa hime. Okay, ta kana barreessi biroo. I Wallahi isaa miti, warabbal kaabaa hin beeytu bakka. Wallahi hin beeytu. Okay, hayyee, ol baasu. Eenyu? Abbaa manaa keessan. Ol baasee yoo jiraate wallahi. Siifin qudhaa wallahi dhiirummaa kan ta'e. Okay, hayyee. Akkanuma inni eegi. Ayyee. Nama kana ni beektu, hin beektu? Photoshopii obboleessa keenya maraataadhaati. Okay, isaan fidaa, akkanuma dhaabbadhu. Hattu. Ana daa'ima kamtu godha? Dhaabboo akkanumatti daa'ima heerumte hatuuyi. Booddee nurraa. Kottu ol bira. Wallahi Photoshopii dha, wallahi wa billahi karim. Maqaa Rabbi. Okay. Beeku. Akkanumatti taa'i. Salaamu alaikum biroo. Aloo. Wanta Aloo. Ani isaan nan jee maalitti beeka, hojii rafeetti jira jee suuraa natti erge. Fiigoon natti erge. Shaadaa Rabbi, shaadaan haadha wallahi isaa miti. Daa'ima akkamiin godhamu, fayyaan qabdu daa'ima. Ijoollee amata 20ti, 20, 19ti maal taate? Ijoollee akkasuma kan hin nyaadda. Waay, maal taate, mataan qabdu kuullee nama akkas dogoggora akkana hojjetu. Waay. Imaanisha. Ante. Kulle isaa miti. Wallahi islaamummaa Rabbi na dhorku isaa miti wallahi. Yaani nakki jibere. La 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 la, beekaa ajandaa godhate malee, Photoshopidha malee, wallahi isaa miti wallahi. Maqaa Rabbi. Hay, hojii rafeetiin jira, fuudheetiin jira, fuulleen bareedduudha, dubrummaa hunda qabdii, waa hundaa sitti mayyee asii qabdu godhan fuullee haallee hunda. Maala bakka dabbaan keenya, namni hundi guddachuu fedha, ijoolleen akkuma fedhe guddachuu fedha. Annan beeku, isan beeku, footuma gubbaa deemtu arge, wallahi isaa miti. Okay. Ayyee, maanishaa kiyya gaa bakka carraan kee akkana ta'e daanii kijibda ayyee. Kaayina Oromanii Ala. jira, alhamdulillah. Eh? Eh? Heerumee hin jira. Warra eessaati? Gaara mul'ataati. Wallahi lazim. Wallahi ilmaana 12. Oh my God. Oh, gaara mul'ataa kun barreetti bakka hin jirre hin qabnu bar. Bareedduu nu Gaara qabu. mangistii akkuma nawwaa ture. Warra gaara mul'ata hayyuu hedduun jaaladha. Ammaas illee akkasuma wajjin ala 12 harkachuutti hin gammade. Wallahi ilma baadho. Allahu akbar. Tayyib, si gammachiise? Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Rabbi jannata keessatti Rabbi warra alaadhaan dhorkin wallahi. Wallahi jannata keessatti, ammoo jannata keessatti lulanii sana hin fadhaan, warra alaati hin fadhaan. Haa, mucaan dhugaa irraa gosa fakkaatti yaa. Hin mul'ifne ati fuula isaa. Namni warra gaara gallataan danda'ame numa bade wallahi, numa du'e wallahi, birraa du'e. Astaghfirullah. Bakka asii booda muudii warri gaara mul'atan namarra fuudhaa, maallaqa nama saamaa, ilmoo garaa nama baasaa, maallaqa namarraa nyaataa sun ni haftii mire kijiba. Laal, akka seetaan amma dhugatti namanaa dabbaan biyya hunda keessa baay'ee ni jirti, biyya hunda keessa dogoggorri ni argama. Akkas jechuun warra gaara mul'ataa hundi hundi akkasii jechuudha. Kutaan hundi baalagee ni qaba, hundi ni qaba. Akkas jechuun ammoo gaara mul'ataa baalagee jechuun miti, achi keessallee baalagee ni jirti. Yoo dogoggorri tokko achitti argame irrumaa haasofna malee, ammoo garuu irra baay'ee warri gaara mul'ataa hayyuu guddata. Uummata hayyuu. Okay. Okay, amma wanta kan si gaafadhee bira dabra, geema taphanna. Ayyee. Kuullee Yusuf heerumte moo hin heerumne, dhuguma rabbii sanii? Heerume, alhamdulillah. Ayye. Amma dabbaal mootii takka dabbaal lama siyaasaa gaafa geema taphatu jaartii namaa wajjin geema taphata jechuudha. Akkam? Yaani ati amma nama bultii qabu kullee taraa duraa osoo hin taane kullee bultii qabdu amma tun. Taphni tapha akka fete naqaatu dandeessa waan fete. As keessatti bultii wal yaa'u miidiyaarra hin jiru. Bultii itti lafa jirtu malee miidiyaa gubbaa miti. Si galtee? Okay. Mucaa wal fuutanii sanii wajji wal agartanii qaamaan inni suutuma keessa jira moo biyya biraa jira? Mucaa moo? Eh. Agarree. Taalle? Dhugaa Rabbi keessaa naa bilbile wada inshallah. Okay. Keessaan hasan? Akkaan obboleessa isaati itti himi garuu mucaan akkanatti naarre, okay? Sitti naa baafshu sitti naa ro. Mucaan nama Nabi barate. qaawun seeyami? Nama barate mucaan si beekaa nama baratee nama barnoota lachuu qabu nama diinii nama kana hunda beeku nama abshaan. Akkas. Okay. Geema taphannaa. Best of three 5,000 oliin qixaaxa waan barbaanne ol qixan. Waan takkaa jira ammoo dabbaan. Qixaaxa kiyya hin didini hin tursiisini. Azaaboo qabaatte na buusa azaaboo qabaatte sin buusa. Qixaaxa irratti waan fedhe si qixaaxa hin danda'u hin jirtu. Okay, akkana dhaggeeffadhaa. Warri booda dubartiidha, mineeshii jettanii dhaggeeffadhaa. Obboleettiin qabdu minaa miqixanii warri booda ashangulitti boochaa keessan sun. Azaaba na buusi, azaabaan si buusa. Salaam alaikum. Yaa murteen deemtu gilaabiin dabbaan kan nyaatee fedhe. Gilaabiin Allahu akbar. Maali bakka akkan? Thank you. Gilaabillee naa jiraattu. Takkatti gargar galatome. Gilaabillee naa jiraattu, gurraachomsillee naa jiraattu. Atillee akkasuma carraa ni qabda. Maaliif waswaasta waswaasiin haa fayyadamnu. Yaa gilaabii eenyu naa kaayira? Okay, ayyee, okay. Namni ni jira asirraatiin. Hayyee, go ahead. Bismillah, tawakkal ala Allah. Ya Allah, imsik. 5,000 oliin best of threedha. Eh, Azaabni azaaba naar wa naar. Naar wa naar. Assalamu alaikum. Qabsoon qabsoodha. Dubrummaa lamataatiin sirraa fuudhee si garsiisa. Guys, taapii naa godhaa guutaa hundi keessan guys.